Maaliif kaayiroo na fakkaatire? Fakkataan keenya kan kaayiroo jiruu fi kan Naayiroobii jiru waan achi hafe fakkaatu dhugaa namni dura ol seene yoo manguddootumaan keessu tanaaf elman tan ta'uu beeke malee waanuma takka kaayiroo dhaqe takka ho'isni takka fangaanii dhaqe fakkaata bagaratti kanaan isin ga'e gammaddanii as dhufuudha qabbanuu komatina agaa qabbanuu harka isa riskii jirti hunda duratti wanni hedduu na gammachiise hawaasni kun probably the fastest growing Oromo community in diaspora yoo Germany yoo dorgomsan malee haala guddina ummataatiin haala lakkoofsi ummataa dabaluutiin maybe Germany yoo taate malee saffisa guddaadhaan guddatu. Kana hoggaas hin jiru manguddoo hojii dulloomne. Amma damee kan duraan dhufe amata kudha shan dura gaafa nan dhufu jarumaa asirra jiru kanaa fi Badrii fi Shaggaanni Rabbashaa Seefuu amma tokko nama kudha shan akkas turan. Amma kudha shan irraa jechuudha. Har'a heddummaatanii laftii hillibee ijoolleen gamaa gama daawwachee torban tokko keessa dhuftanii har'a dalagaa hayyama dhugaa hagam dalagaa heddummaatee agarsiisa. Garuu heddummaanni mul'atatti hin dhufne. Har'a siyaasaa caalaa waan tokko hin kaasuu barbaada. Edaa hogganoota keessa waan jaasiyaan ture waan hubadhee irraa ergaa dabarsuu barbaada. Namni kun hundi kutaa biyya Kaanaadaa dhaqqabu kutaa biyya Ameerikaa caalaa Edmonton used to be one of the smallest community, one of the smallest. Edmonton is 201 Canada Arjat had to have it. Look at Canada Arjat, they have been good to us. It's a testament to the leadership here. How our Hoggansi is an Azurukun, Jerry veterans Azurukun, Namatik Kadan, Hawas Asik Davadi, maybe December. Yeroo siyaasa hama yeroo Oromoo ta'uu nama gaafachuu yeroo Oromoo fuuldura tokko qoodantee jaarmeen Oromoo qoodannee hamileen Oromoo cabetti itti cichanii hawaasa ijaaramu. Saffofaa miti akka dhuunfaattis dalagatanii bultii ijaarratanii mana bitatanii yakka badiirraa hin eeganitti maqaa Oromoodhaan miila isanii eeganii eeggatu. Dhageenyi ijoollee. Enggak kayak gini. Aku ini kok tidak kangen ada kok gini jarang aja gitu. Usah cari pun nama nak baju ada. Usah beri sintur aja lupa nih. Akan ben orang mati jadi baju ada. Akan ben dalaga usah tu batin hammalum masuk dalam buat. Usah cari pun kawan usah wallole wallpacasi. Usah cari pun Dolar di keluarga tuh, karena ramadnya yang kagak sini, maka nawas Oromo jauh pun negatif kayak segala tuh dia nanti itu. Gak boleh kabar, wari sinturang tuh men, sabon tuh dah, nama Oromo mana kapsul, bekerwan tadi, maka Oromo kabajani, maka Oromo budisani, tisani. Mootummaa kana biratti jechi Oromoo jedhamu akka kabajamu akka jaalatamu kana isaan irraa dhagayeetiin ni bara hoggaan as dhufuus embaasii isaaniitiif ni dubbisa Oromoon biyya sana waliigalatti keessattuu magaalaa kanatti maqaa gaariidha qaba kanaaf hoggaa namni ispoonsara gaafatu laaftuu inni argatanii hawaasni kun roobbilaa guutuu isin ta'ee asin sibiilaa jiruuf kadang deh uang maka gari orang dia gitu. Maka kalau akan ini dari antar itu. Isan calon harga murah. Akan isan calon harga murah. Akan usahain dalaga kabacu. Dalaga tupadira. Akan usahain dalaga kabacu. Wan dalaga harga tansanin. Ibgat dabu. Mootummaan turoggaa nama baqataa as fiddu gargaarsa namoomaatiin qofaati miti.
humna namaa dalagee diinagdee isaaniitiif gumaachuu barbaada. Kanaafuu baqataan dhufu waggaa duraa yoo mootummaa irratti hirkate uumaati. Waggaa kudhan mootummaa irratti hirkate osoo fayyaa jahan qabu yoo gargaartaa san bira dabree moo yakka keessoo kasee taate baqataan sun biyya kana bu'aa osoo hin taane ba'aa itti taa'e bira dabreetis kasaaraa itti ta'a. Kanaafuu biyya Itoophiyaa jamturraa biyya Oromiyaa jamturraa nama fiduu kaanaa galti akka kasaaraa ilaalaa jechuudha. Jarana amma baqattummaa dhuftanii siyaasaa himattanii dhuftan. Gaafa biyya teenya nagee baafnee tasgabbeessine booda siyaasaa himattanii astaayila argachuu ni dhaabate. Warra isin booda dhufuudha. Garuu nuti nama biyya kanatti erguu hin dhaabnu. Gaafa garuu baqataa osoo hin ta'in profeeshinaala erguudha keenya jechuudha. Narsoota, doktoroota, injineroota, iskiil leebar biyya kanatti erguu barbaada. Biyya ollaa keenya amma biyya kanatti biyya Jarmanii biyyoota adda addaatti biyyoota arabaa dabalatee humna namaa barate humna namaa dandeettii qabu. Erguudhaan karama biyyaalaa biyyaaf karama biyyaalaa maatiidhaaf carraa hojii carraa guddachuu carraa dagaaguudhaan argatu jechuudha. Kun waan waggaa kurnan irraa boodafaa goonu gaafa biyya tasgabbeessu. Even sanii immoo skill labor biyya kana fiduufu warri amma dura maqaa kanaan dhufe ka baqatummaan dhufe yoo dalagatee jabaatee maqaa gaarii argate dabalataan fidan. Biyya kana baqataan guddaan yookiin immoo fooriinari guddaan uumaati warra hindiitiin kana dabar warra hindiiti. Jarri kunis hedduun isaanii keessattuu morra siif jankan olaaltan sababa siyaasaatiin baqatanii dhufan qormaatamoota keessa gaatamoota keessa dhufanii biyya kanatti wal gargaaranii wal cimsanii biizinasa baratanii amma hoteela hedduu naannoo namaa biyya gaazexeessanii hoteela waan cimsaa dhoowwan warri dura dhufe sun biyya kanatti ba'aa osoo hin taane bu'aa waan qabaate dalagatee jabaatee gibira kafaruu waan danda'e carraan isaanii banaa ta'e har'a iskiil leebar waggaa jedhamu kanaa galti USitti adda durummaa warri yaamamu warra hin jechuudha. Warra duraati karaa bane jarri kun karaa isinii baane isin immoo jenereeshina lammataati dhaloota lammataati isaan reeree qabdan jarri kun biyya baqatanii Moqdishoo dhaqanii Jabuutii dhaqanii Yamaniin Suudiidhaan Awurooppaadhaan gaafa dhufanitti umriin isaanii 40 darbee jira. Isin amma 20 fi 25 dhufuu jirtan. Umrii lafaa dhufaatti kan jirtan jechuudha. Zero irraa eegaltanii yoo baratanii ni qabdan. Zero irraa eegaltanii yoo dalagattanis duroo ni dandeessan. So qofa biyyaatiin ajoollee. Nam miliyoona 50 lakkaa oolu kana keessa diitii Oromiyaa fi Itoophiyaa baadhachuu dandeessu malika. Nama imaammata dinagdee gara fuulduraa keessatti hojii hiinu keessaa tokko it's about exporting skill labor. Kanadaan biyya guddoo biyya dureetti humna namaa hedduu barbaadde. Humni isaanii biyya kana jiru dulloomaa deemaa jira eeggii godhaa jira. Biyya alaarraa humna hedduu barbaadde gara fuulduraa. Yoo isin warri amma dhuftan kun naamusa gaarii qabaattan wal gargaartan maqaa Oromoo maqaa uummata keessanii biyya kana biratti akka Oromoon bu'aa qabdii ba'aa miti. Oromoon nagaa qabdii jeequmsa uumtu. Oromoon gibira kafaluun malee yakkaan hin beekamtu gaafa jiru taate heeyyirtoomnaa ijoollee sirriitti qoodhaa gaafa asii barbaadnu barsiifnee qarree gaafa asii barbaadnu ulaan banaa ta'a qarraan banaa ta'a jechuudha. Waan tokko tokko inni dhaga'u naaf tuqee. Hawaasni kun isin taaree achi dhufee akkaataan itti maqaa wal balleessuu xalayaa gamaa gamaa barreessitan kun qaaniidha. Keema. Hireetanii meeduu waan goon guutii jira. Ilmi namaa karaa ifii irra deeme eega bira darbe booda qoree irra facaasu karaa ifii irra deemte maal jaan biyya gaaraa keessatti guddate biyya oloo deema. Duraan hoggaan garsan akaakon biyya faan
dhagaa qabattee ol hin baate namni haadhiidhaa dhagaa bakka hunda qabatee ol bahee dhuunfaa tokko irraa deemu akka namni baa qabatee ol hin baane kun haasidummaadha kun orommaan sun haasidummaadha kanaafuu warri hafuuftan rakkoon jijjiiru expectation likkii malee asuuftanii tuun bilaashumatti waan jiraatu walitti isheen fakkaatu kaasiftanis Kaayirootis Naayiroobitis bakka adda addaa haftanii jiraatan biyya tana dalagatan malee hojii tuffatanii jiru akka hin jirre beekuudhaan qopheessaa koottaa durmaa'u. Lammaffaa yoo haga fedhe namni isin duraan jiru kun isin dhiibe manguddoo ergadhaa, beekota ergadhaa, paastoroota ergadhaa, aayyoo faaboo ergadhaa malee maqaa ol buutanii ganda kee deemtanii hiiree warra isin booda hin balleessinaa haa jechuun barbaada jechuudha. Hedduun gammadee wanni hawaasni kun godhaa jiru waan hedduu nama boonu. Amma daa'ima Mustafaa Hussein arge. Mustafaa Hussein argamu gaafa duraa yeroo ayyaanatti agaasitti qawwee jijjiira. Raggaa kun arge waggaa amma duroo kana kun. Amma daa'ima maliin arge ka waggaa meeqa qabsoo kana rakkatee Naayiroobii Kaayiroo amma meeqa jira. Warra ummata kanaaf gubate ummata kanaaf umrii isaa warreen hedduu hawaasni kun hidhatee waan jiru hawaasa kana galata malaafi hawaasa Oromoo bakka biraatiif illee example ta'uu qabu waan ta'eef yeroo tokko akka naadayaa fi haala biyyaa hedduu haasaa jira. Dulli kun maraa kitaabaatiin haa ta'u malee akeekaan kaaseetu jiru. Biyya san keessatti qabsoo uummata keenya jijjiiramee dhufe yeroo gara yerootti haalli guyyaa hammaata waan ta'eef qophii gahaa qorannaa gahaa erga goone booda kana caalaa eeguun jiibumsa sabaatti biyya kufaatii uummataa waan fiduuf ittiin sun qabnu jijjiiramuu dhufuu qaba jennee karooraan deemaa jirra jechuudha. Karoora kana keessa boqonnaan jalqabaa dabarsee isinis murnaan gorra jiru sirrii waa kaafu. Baatii lamaan irraa ugaanee galu warri aan gorra jiru Oromoon amma booda afaan qabattee jirti. Cinaa jeenne galamsiifne cinaa biyyaa baafne kabosanii jiru sadii fudhachiifne harka kennisiifne akka jawaarraa mana ilaatti kolaafne kanaafuu akka fedhetti diriirfannee saamne milikaan akkuma jira jedhanii yaadaa turan akkasimi hidhaan oraasuma dhiiraati malee ittiin kolaanu hin kolaanu. Ni rifne malee rafne ni callifne malee ija takka bannee taa'u ture beeka. Kanaaf waggaa kaanee itti hidhnu wanti qabaan geenye hollachuu seennee jechuudha. Oromoon riphees waggaa takka ka'ee isaan agarsiisa. Nama ajjeesuun nama saamuun akka waan sirnaatitti warri yaadaa ture eeggata caffeerratti waggaa galtan milishaa abaaru keellaan haa ka'u yaani sanboota immoo manguddoo keenyatti illee manguddoo eeggatuu eeggalatee jiranii jechuudha. Inni himu Itoophiyaa keessatti samii maan buune dachii maan buune mootummaan fedhe uummata Oromoo tuffatee lama buluu hin danda'u. Kun saba qaroodha. Gara abbaan gadaa jiru maal jaa uummanni kun tokko ta'ee qabsaa'uu dhiisi tokko ta'ee yoo kuuse waggaa bineensi dura dibooksi ni dhaabbata. Muka kana damee kana fuudhee gaccabsaa siin ajjeesee jira. Gamaa gamanaa dhugaadha. Waggaa xiqqootti ol baate waggaa xiqqootti ol baate ilmoo isaa si gaddarba. Waggaa ol siinte albaatii gad naqa. Waggaa bira hidhatte idiif serba kufa jechuudha. Amma warra aanaadhaa gad cabsuu eegalan ittuma bufnaa jechuudha. Hanga harka gannatanii dhugaa Oromoo sabaasamoota biyya sanii amananii mootummaa uummataan dhaabatu. Nuti bara kakam soine booyyee ormaa irraa baafne booyyee keenya bakka bu'uu miti. Ajjechaan alagaadhaatii fi ajjechaan jaalala keenya ajjechaan ajjechaan. Kanaaf
hojii diseellee jirra duula marsaa duraa kanarratti hamma eenyoon yoo rabbi dhaqqabee sirraan yoo du'aayin warra isaan jaalatu ta'e ta'uu baannaan garuu nuufi maqaa keenyas qabatanii akka kumanii na jedhu irraa buqqaafna waldu'e diasporaan mana Adaamaa ijaarrattee fi dachii waadaa galameef akkatti qofa mormitu hin beeku hanga feetanii dhiisadhu yoo jaalatte gorsi karatti deebisi yoo jaalatte gorsi karatti deebisi ajjecha uummata keenya irraa dhaabsisi saamicha uummata keenya irraa dhaabsisi kabajaa uummata kanaan maru akka kenneen godhe saniiniiti jennaan hamma feete wixxifadhu hamma feete ija babaasi fadhiitu warra morra jirtu dhiisii warra isaan uumeewu warra taankii baankii isaanii waliin qabu warra amma ta'u keessa jilbiin lafarra oolanii biyya galchine. You want to bet? You want to bet? You want to fight? You will fight. Oh, garo lumba, lolo bawan lolo. Gava, jadi kuni berapa? Biasa lumne. Karena wayane Afrika ratu ini nasa kita ada tu. Bukan apa? Jarang ini sunjarna lang jontung. Fir su kadang dene. Mata nama kenya wali ini. Onne sa walta sini. Nili sa walta. Bikerra ke inju. Kena tu jole ni faro raru dusai. Ini berapa? Itu kaisa ni. Aku dari kacaman ni nakam tu sekarang orang cuma tu. Kapan ni? Kapan tu aja. Wannya ada kau lugari aja kan? Kaisan dua jurus kapsa ada, di sini kapsa. Ni apa kapsa ada ni kan? Mereka sentuh orang ni kan? Wannya tinggal bantu. Dia terhati. Belagat dah, berat dah. Nama dah, jawab dah. Nah, jawab tu yang tadi kamu. Itu mat kayaknya aja tu fakar dan kabina. Never, don't do that. Karena, wajib itu mana? Wani nampak gajah itu. Siapa biar main itu dah orang berbaca. Don't worry, san kita juga mampu. Unta kero dawat. Wani bukan dari dia pas ini bukan. Wah, maring kada cuci dah sekolah. Hari mana berarti orang faras di berapa aku ber? Saat sedih ini mana kerja ni nampak kada marian. Maring kada dia dah sekolah. Dolar ni कैसे नहीं मुद्दा आपने कभी यार किधर जर्मनी कैसे नहीं मुद्दा आपने ओरोमोन हमी लेको कैसे नहीं रबर बात वर्रे मंत्र को कुमारा कवा गलमा बुंदे थी वल जालते वल पासे वल इंजबाते ओरोमोन मंत्र कब जब ओरोमोन बिजाला तो कुमासी नमई नाफसी था नम बोल सा कब जाको हम बर्बाद है जरूर सिनी गले वन्नी बुंदो अंदर रबर बात Lan, apa saya tu ya mampu berdiri. Apa saya pura galan, apa saya si, apa saya ramaya, kadang dawa, kadang kore. Itu lagu tu. It is beautiful. Apa saya kalau orang jatuh, walinjar amal orang tinggalin na. Apa saya ramaya uji sulam mana? Awak dah kakak budak tahu kamu. Yo berbadan apa kau orang kegebawan di jalan orang kamu. Orang mana daerah bila cerenjena kamu. Jadi daerah. Antara jiwan ni berbanu. Orang mau dikerjakan jalan te. Wancante dalam dia pun beredar. Wancalu kami, wansakaru lagi. Mina wancalu. Mengoleh orang musuh lantaran, wankasaru kami dia tu. Amma ये तुम बोले मैं निजियो बिजनेस आज बच्चा होगा आपको इस 10 years वहाँ जाएगा दारू कुछ नहीं it's incredibly vibrant community सुंगा हम क्या हम बिजनेस आज ओम बोल रहेगा ला लॉयर मता कैसे नहीं कबाचू कब्दन डॉक्टर मता कैसे नहीं कबाचू कब्दन जार में मता कैसे नहीं कबाचू कब्दन उम्मत बिजारी वर्क को वो जिनको दाएगा बट तुम आगे नहीं को हम करी ना हरेंजी ना नहीं बोल बरंडा
والكيس كلا والجالة تقول مو دوما وجدي توجيه فلان أتين له ده you are Oromo Canadian you are not Oromo Oromian after this you are Oromo Canadian Oromo كيسا ada Oromo jiran Oromo kelasam Oromo كيسا wang berita kabar Canada tu ada berita kabar Canada terkait wang berita umat dia di berkait kena you are already doing mal ini Oromo mal di kali itu nama tu Oromo mal jam khas sama kayak itu kan heritage number is beautiful